Nu faana erge jiruudhaaf. Kanaaf karaan Qur'aanni hin bahin hundi dukkana hin bahin. Kooraan Qur'aanaan hin hidhamin, fardi lugaama Qur'aanaa hin qabne si lafaan si rukuta irra hin bahin. Lagni Qur'aana irraa hin dhangalaane hundi isaa ajaawaadha itti buutee hin dhugin. Qoma keetu dhukkubsata baakteeriyaa fi vaayirasii fi dhukkuboota qaamaa qalbii guutuu waan Qur'aanaan ala ta'e irraa fuuta. Yoo Qur'aana Rabbii liqimsite, yoo Qur'aana Rabbii fudhatte. Sumayyaa bintu Khayyaat awwalu shahidatin fil Islaam. Sumayyaa beektu? Sumayyaa bintu Khayyaat haadha Ammaariin deesse. Mucaan isiin deessellee jannata dharra'ee dhageesse nama jannanni itti dharra'e yoo dhageesse takka nama jannanni isa hawwe nama jannata hawwu malee nama jannanni hawwe takka dhageessanii isin. Ammaariin namoota afrar Nabi Muhammad lafa kaa'an keessaa ishtaaqatil jannatu ilaa arba'a jannanni nama afur hawwite jedhan Rasuulli Rabbi. San keessaa tokko Ammaar. Garaan Ammaariin baadhate sun Sumayyaan gaafa Abii Jahli miila isii bakka lama hidhee harka isiillee hidhee waraanuuf itti deeme tufi jedhaan Abii Jahli akkana waraana mataa keessa. Jennaa waan jetteen wanti nu seene lafee fi qaamaa fi morgeen nu makame ka yoo tufan namarraa bahu miti jetteen. Allahu akbar. Sumayyaa bintu Khayyaat. Yoo jismiin kee, morgayni kee, dhiigni kee, lafeen kee guutuun Qur'aanaan wal qabate osoo qaamallee cicciranii Ibiddattillee si affeelanii, bineensaafillee si affeeranii waan si keessaa bahu miti. Rabbi saahiba Qur'aanaa nu haa taasisu. Yuqaalu li xaafidhi al-Qur'aan hin jenne Rasuulli. Yuqaalu li saahibi al-Qur'aan. Guyyaa qiyaamaa nama saahiba Qur'aanaa taheen jedhama. Haafiza Qur'aanaa hin jenne. Ibnu Hajar wa Imaamu Nawawi hadiisa kana wayta fassaran rahmatullahi alayhima jaliilaani caalimaani aalima gurguddaa ummanni Muhammad qabu keessaayi. Haafiza illee of keessatti hin qabata nama osoo Qur'aanan haffadhiin saahiba Qur'aanaa tahe illee of keessatti hin qabata jedhan hadiisni kun. Garuu nama haffazetu irra saahiba Qur'aanaa tahuu danda'a. Waan afaan isaa qoma isaa jiruuf. Namni yoo hin haffazin bakka barbaade gabbaasee qara'uu hin danda'u. Harkaa bada jalaa miliqa. Yuqaalu lisaahibil Qur'aan nama Qur'aanaan saahiba ta'e ni jedhamaan jedhan Rasuulli. Saahibni kun haffazdee qara'uu saahiba. Garuu immoo haffazdee Yoo saahiba hin ta'in illee jira. Haafiza biyyeen hin nyaattu jecha jedhamu tokko jira. Hadiisa rasuulaatii miti. Haafiza biyyeen hin nyaattuun jecha rasuulaatii miti. Haafiza Qur'aana haffazee faallaa Qur'aanaa deeme immoo biyyee miti ibiddi jahnamu isa nyaata. Hadiisa gaafa kaan malaa'ikaan lama naan deemaa bulte rasuuli rabbii tokko ka Qur'aana qara'ee dagate jedhe. Wal'iyaadu billaah. Namni biyyeen hin nyaanne kan sanada sahiihaa fi waan ulamaan islaamaa itti walii galeen dhufe anbiyoota. Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsaada al-anbiyaa. Rabbiin dachi irratti qaama nabiyyii tokko biyyeen takka ciniintee nyaattee qaama isaa fixuu Rabbi dachi irratti haraama godhe jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garuu karaamatan wa sharafan li ba'di saalihiin ulfinaa fi kabaja nama gariidhaaf keessattuu warra akka shuhadaa'aa akka qaama isaa biyyeen hin nyaanne asliin qaama namaa biyyeen nyaachuudha moo nyaachuu dhabuudha aslitti wanni aadaan itti walii galamu qaama namaa biyyeen nyaachuu moo nyaachuu dhabuu Asliin akkasii mi? Ulamaan Islaamaallee akkasuma jedhan. Haga hadiifni tokko sahiihni isa kana immoo biyyeen hin nyaattu jedhu dhufutti hin fudhannu. Kan dhufe sahiihaan Rasuula Rabbii irraa ka dhufe anbiyoota warra garii siddiiqtotaa fi shuhada'a garii ka akka fakkeenya qabriin isaanii banamee beekamu ka akka Anas ibn Nadri ka akka Hamzaa bin Abdul Muttalib Gaafa bishaan Mu'aawiyaa bin Abii Sufyaan giddibii warra Madiinaatii galche. Giddibii saddu wal Madiina, saddu Mu'aawiya ibn Abi Sufyaan haga har'aa hin diigamne giddibiin sun. Warri Madiinaa dhayxan kiiloomeetirii 30 qofa. Saddu Mu'aawiya ibn Abi Sufyaan jettanii lookeeshinii yoo itti barreessitan qaxxitaa isin fida. Giddibii sahaabaan hojjatte Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan. Ka laga akka laga Abbaayyaa fakkaatu kana xiqqaa haa ta'u malee. Sahaaba Rasuula Rabbiitu hojjate. Gaafa giddibii warra Madiinaatti galchee bishaan yaasu bishaan lamatu Waadil Qanaat ka jedhamuu fi Waadil Aqiiq walitti makamee jallisee inni karaa jabala Uhudiin baase. Gaara Uhud jidduudhaan baqaysee wayta qosoo qotan qabrii Hamzaa fi Anas ibnu Nadrii bira dhufan. Amma bishaan kana irraa dabsuuf gara gaaraa harkaa daba biyyeen jallisiin. Qabrii cabsuuf qabrii Hamzaati. Achii gaafatan sahaabaa. Rakkoon qabu baasaatiin achii jijjiiraa jedhan. Achii qabrii qotuu eegalan qabrii Hamzaa. Erga awwaalame booda qabriin Hamzaa waggaa 40. Gaafa kana wayita qotanii baasan manguddoodha. Akkuma isin beektan Hamzaan manguddoodha. Arriin irraan garagale nama arriin arrii guddaa qabu. Dheeraa namaatillee. Sahabaa Rasuulaa keessaa namni torbaa lafa dhaabatee gaala gubbaa jaartii dhungata jedhan. Takkaa dhageessanii? Namni torba. San keessaa tokko Hamza. Hamzaan dheerinaa Nabi Muhammadiin nun caala. Namni haga isaa dheeratu yoo itti inni Ka'abaa xawaafu Ka'abatun inda Ka'abaa jedha seenaa keessatti akka waan Ka'abaan Ka'abaa bira jirtus jedhan dheerina irra Hamzaan. Qabrii dheertuu san qotanii osoo qotan akka tasaa akaafaan miila Hamzaa tuqe osoo hin beekin. Wayituma san dhiigni keessaa jige jedhan waggaa 40 booda. Karaama kamaa qaala Ibnu Taymiyaa rahmatullaahi alayhi. Nama garii Rabbiin bifa kanaan jasada isaa achi keessa tursiisullee jira. Lidhaalika wanni kana kaaseefi haafiza Qur'aanaa biyyeen hin nyaattu qofa itti walii galuu osoo hin taane dura dursoo ibiddi jahannam nu nyaachuu irratti nu nyaachuu dhabu irratti xiyyeeffatuu qabna malee biyyeen nu nyaattee fi nu nyaachuu dhabuun jasanni kun bar jannata hin seenu qaamni kun guyyaa qiyaamaa qaamni kun ni jijjiirama. Namni jannata galu hundi isaa amrad areeda hin qabu. Waggaa 33. Dheerinni isaa meetirii 30 yookiin dhundhuma 60. Bal'inatti immoo dhundhuma 6. Rasuulli Rabbi akkas jedhan alayhi salaatu wassalaam. Warri jannata galu hundi akkasi. Qaamni kun kanaafuu qaama kanaa mee jechuudha ka jannata galu. Wayita kana kaasu dubbii keessa fagaadhee Xiyyeeffannaan nu Qur'aana ittiin haffazuu qabnu, Qur'aana ittiin saahiba ta'uu qabnu, biyyeen nu nyaattu yookiin imaama tahuu fi Ramadaana Ramadaana sadarkaan ol fuudhamuu fi ittiin hafarfamuu, warroota ibiddi jahannam ittiin affeelamu keessaa Rabbi najaa nu haa baasu nama sadi jedhan Rasuulli. Thalaasatun tusa'aru annaaru bihim keessaa tokko qaari nama Qur'aana qara'e. Warra Qur'aana qara'e jala warri kitaaba qara'e illee gala. Yuqaalu Hal amilta bimaa amilta waan qaraate waan qaraate kana maal itti hojjatto itti jedhaniin yaa rabbi ta'allamtu siif jecha qara'ee siif jecha itti hojjadhe jennaan kadhabta kijibde jedhanii qara'ta innamaa liyuqaala laka qaari namni kun nama beekaadha qaraatii danda'a quraana beeka haa jedhanii jechootuma namni afaan keessa si faarsuuf qaraate waan ta'eef khuduuhu fuudhaa jedha rabbi fuudhaa lafarra harkisaa jahannamitti darbaa jedha hin kijibda faqad qiila faqad qiila jechuun argattee jirta waan barbaadde laman jiru وعزتي وجلالي لا أجمع لعبدي نعمتين إن ضيقت عليه في الدنيا وسعت عليه في الآخرة حديث القدس كيست ربي مال جدي أن جبيننا في ألفنك يا قدنك يتك كده Nama tokkorratti gammachuu biyya lamaa walitti hin qabu yoo duniyatti isa cinqe aakiratti jalaa bana jedhe Rabbi. Erga duniyaa gubbatti faaruu namaa barbaacha qaraatee haffasdee jette faaruu namaa san guurattee waan jirtuuf mindaa duniyaa gubba fixxee lama hin qabdu. Qad adhabtum xayyibaatikum fi hayaatikum duniyaa waan sila asis sooratuuf deemtan waan asin nyaachuu deemtan duniyaa gubbatti fixxanii har'a duniyarraa homaan qabda aakiratti homaan qabdani gara jahannam deema. Warra jahannam ittiin affeelamu keessaayi. Warra san Rabbi nun taasisin. Gara xumuraatti mata dureen naa kenname mata duree guddaadha. Mata duree nama waa beeku, mata duree nama ilmii qara'ee, nama seenaa beekutti kennamuu qabu. Anaa da'iifa laafaa kana kennan. Ahwaalu salafi ma'al Qur'aan amaloota jireenya saahibooma Warri salafaa, salafa jechuun Warra nu dura dabre guutuu qabata. Khaasatan warra quruuna mufaddalaa, khayrul quruuni qarni, irra filamaan jaarraa Rabbi addunyaa keessaa uume, ka Nabi Muhammadiin dura dabrellee, ka Nabi Muhammadii as dhufellee, jaarraan filamaan jaarraa sadi jedha Rasuulli. Gadaan barri waggaa dhibba dhibbaan saditti qoodamu duniyaa gubbaa dabre saduma jedha Rasuulli. Tokko qarni gadaa an keessa jiru kana jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Warri salafa jedhamu warra jaarraa sadan saniiti irra hedduun ulamaa'aa ka lafa kaahan. Sahabaa Rasuula Rabbii wajjin. Salafni durii Imaamu Nawawiin rahmatullahi alayhi kitaaba isaa Al-Adhkaar keessatti Kurz bin Wabra namni jedhamu sa'aa 24 keessatti Qur'aana yeroo afur kattama jedhan. Takkaa dhageessanii? Ikhtalafa al-ulamaa, ulamaan Islaamaa gara jecha sagalii irratti wal khilaafan. Qur'aanni baatii lama lamatti kattamamuu qabamu, baatii tokko tokko kattamamuu qabamu, 15dhaan kattamamuu qabamu, kudhani guyyaa 10tti kattamamuu qabamu, irra namni Qur'aana sirritti qara'uu danda'u, waan isa keessa jiru xiinxallaa qara'ee bilchina isaa hubachuu danda'u, hagamitti yoo qara'ee fixe hikmaa isaatii fi hukmii isaallee bilchinaan xiinxalla irratti ulamaan Islaamaa wanni itti irkisan hedduun haga biquwwati nashaaxi rajuli wa biquwwati hifdhihi, haga dandeettii hifdhii isaatii fi haga collummaa fi gammachuu itti qabuu fi dandeettii itti qabuu murtaa'a jedhan. Illaa Ibn Rajab rahmatullahi alayhi Laxaa'iful Ma'aarif keessatti Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi iddoo fi yeroodhaan wal dhaba jedhan. Yeroo hunda Qur'aana guyyaa lama lamaan takka takkaan kattamuu irra yoo akka iddoo Makkatal Mukarramaa bakka ajriin dachaa itti deebitu, iddoo yeroo akka Ramadaanaa yookiin immoo Ashru Dhilhijjaa keessa kattamani yoo baay'isanii kattamanillee rakkoon qabu jedhan rahmatullaahi alayhi. Fakkeenya amma Kurz bin Wabra, Uthmaan bin Affaan awwala sahaabaa, sahaabaa keessaa namni akkaan Qur'aana Rabbii qara'u jedhan Uthmaan bin Affaani. Manguddoo waggaa 84 duniyaa irraa deebi'e manguddoo. Shahiidul Qur'aani jedhama seenatti illee. Uthmaan bin Affaan radiyallahu anhu wa ardaah waan jedhu wayita Qur'aana faarsu. Law xahurat quluubukum, osoo keessi keessan kun qulqulluu tahee, maa shabi'tum min kalaami rabbikum, silaa Qur'aana kana dhuydanii hin quuftan jedhe. Maaltu nu dhaamse ree? Wayita Qur'aana irraa haasawan, wayita Qur'aanni qara'amu maaltu nu raffise jechuu? Wasakaa'e jechuu kun. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qoshaashaan, baktiin, baakteeriyaan, jarmiin, vaayirasiin hundi qoma kanarra wal gahee, ka ijaan seenu, ka gurraan seenu, ka harkaan seenu, ka miilaan seenu, ka afaaniin seenu, kulliin isaa qalbii kanarra wal gahee tuulamee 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 akka nuurri Qur'aana qaxxaamuree seenuu hin dandeenye nu godhe. Osoo keessi keessan kun qulqullaa'e, osoo keessi keessan kun bareedee lalise, maa shabi'tum min kalaami rabbikum, silaa haasawa Rabbii keessaniin quuftan jedhe. Alhassan bin Khaalid rahmatullahi alayhi namni wahii gaafate, yaa sheeka jedheen, yeroo isin waa'ee oorruu, waa'ee roobaa, waan gabayaa nutti haasoftan hirribni nun qabu, wayta isin waa'ee Qur'aanaa haasoftan hirribni maa nu qabaa jedheen. Jennaan isintu qafoon keessan muslima malee keessi keessan waan biraa waan ta'eef jedhe. Qafatu muslima. Qafatu nama Rabbitti amane fakkaata malee keessi keessan waan biraati jedhe. Uthmaan bin Affaan aalimni tokko waan jedhe, mee uma Usmaan halkan dalagu Ka'baa biratti ilaala jedhee halkan tokko dhukadhee ka'e jedhe. Usmaan salaata ishaa'ii salaatee huccuu isaa akkana marate. Akka nam tokko isa hin beeyne bar. Akkanatti maratee akka nam tokko Usmaan ta'uu hin beeyne. Dhukatee Ka'abaa bira dhufee ummatuma keessa deemee Hijrii bira wayita kalaa'u raka'aa lama raka'aatti salaata seene. Sa'aatiin kun ishaa'ii booda akkuma ishaa'ii irraa salaata. Akka ishaa'ii Allahu akbar jedhee itti seenee Qur'aana qara'uu eegale. Wallaahi anillee leeylii salaataa Qur'aana qara'aa taa'aa deemaa ija kiyya kanaan osoo argu jedhe bisanadin sahiih osoo raka'aa takka gad hin jedhin wayta subhiin kalaahe sujuuda bu'e jedhe. Eda Qur'aana guutuu khattame jedhan dhaabata takkatti. Qur'aana guutuu min awwalihi ilaa aakhirihi haga dhumaatti Qur'aana guutuu khattame booda sujuuda bu'e witrii takka salaate jedhan. Radiyallahu anhu wa ardaah. Jaartiin isaa ta gaafa isa mana itti seenanii ajjeesan Usmaaniin wayta Usmaaniin morma irraa dhahuuf billaa itti gadhiisan sayfii qabde jaartiin jaartiin Usmaan sayfii harkaa wayta butu namtichi quba isii shanan achumatti irraa cire. Inni immoo Qur'aana qara'a banatee Qur'aana irratti akka du'een beektanii Usmaan shahiidul Qur'aan. Osoo inni akkana gad jedhu morma isaa achumatti irraa dhahan. Namni irraa dhahuuf dhufe kun illee maqaan muslimuma naaf jedhee namni tokko sahabaan rasuula rabbii nam tokko dhiiga kiyyaaf jedhee wal hin lolin harki kiyyallee muslima tokko dhiiga tokko hin buusin jedhee harka of qabe. Osoo danda'u goota abbaa humnaa ka jismii guutuu ta'uu isaa taarikni dirree lolaa isa beektu ka fardi isa beeku. Gootummaa fi humna taarika san qabu harki kiyya dhiiga nama muslimaa tokko jiisee Rabbiin biran dhaqin jechaaf of qabee morma isaa achitti muran mormi isaa wayta muramu dhiigni quraana faca'e jedhan. Gaafa ganama lafti bariitu xiqqo rafee jedhan Usmaan. Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin manaamaan arge. Isaan duniyaarraa deeman Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri gaafsan turan. Yaa Usmaan sabbari obsi waan si mudachuu taa'u irratti ati galgala as deemu kana nu biratti faxartaa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Uthmaan bin Affaan Qur'aana irratti shahiidee Qur'aana irratti duniyaarraa gale. Waa'ee sahabaa waa'ee salafaa yoo dubbadhe eenyuun kaasee eenyuun akka dhiisu hin beeku. Sahabticha tokko ka malaa'ikaan duumessa fiddee gubbaa qubsiifte dhageessanii beektu? Maqaan isaa Usayd ibn Hudayr. Awrada Muhammad ibn Ismaa'iil al-Bukhaari fi sahihihi. Gaaf tokko Usayd ibn Hudayri bifinaa'i beeytihi gabbahee mana isaa gara alaatiin mana jala taa'a. Wa farasuhu marbuuxun bibeytihi. Fardi hidhamee farda biraan taa'ee kursii kaa'atee Qur'aana qara'a. Osoo inni qara'utti jiru fardi utaale. Hin dammaqe fardi. Yaa Rabbi sallim jedhe. Yaa Rabbi farda nagaa naa godhe jedheen balaa wahii sehe maal ta'e fardi jedhe. Yaa Rabbi sallim. Itti deebi'e Qur'aana ammallee. Osoo inni qara'u jiru ammallee fardi utaale. Yaa Rabbi sallim. Yaa Rabbi sallim jedhe. Osoo akkasitti jiru yoo inni of gubbaan laalu duumessi tokko dhufee gubbaa qubate duumessi mana isaa qofa Madiinaa keessa. Falammaa asbaha ittajaha ilaa sayyidil khalqi sallallahu alayhi wa sallam akkuma lafti bariiteen Nabi Muhammadiin bira qajeele. Yaa Rasuulallah eda osoo Qur'aana qara'u duumessi dhufee na gubbaa qubate jedheen. Inni immoo sababa fardi dammaqeen malaa'ikaa ta'uu hin beekne hin dhiise Qur'aana olee cufee dhiise. Osoo akkasuma itti fuftee silaa malaa'ikaan akkasumatti bultee ganama warri Madiinaa ka hijaabni tokko malaa'ikaa fi nama jidduu hin jirre bareedina malaa'ikaa akkasitti daawwatan jedha Rasuulli. Osoo akkas itti bultee silaa warri Madiinaa guutuun ganama malaa'ikaa daawwatan jedhan samii keessa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhan Ibnu Rajab asitti yoo Qur'aana qara'an malaa'ikaan akka dhuftu malaa'ikaan akka si marsitu majtama'a qawmun fi beytin min buyuutillaah ummanni tokko mana Rabbii ta'e tokko keessa wal gahee hin hafu yatluuna kitaaba Allah ka kitaaba Rabbii dubbisan qara'an wayatadaarasuunahu beynahum ka walii qabanii walii dhageeffatan illaa nazalat alayhim as-sakiina. Sakiinaan tasgabbiin ilmi namaa har'a dhabe kun isaanirratti buute. Waghashiyatuhumul arrahma rahmanni rabbi isaanirra dhangala'e ulamaa'ni gariin sakiinaa san malaa'ikatti fassaran. Wadhakarahumullahu fi man cindahu har'a osoo miidiyaan addunyaa guddichi tokko waa'ee kee har'a hafarse. Mootiin addunyaa ka beekamu tokko waa'ee kee har'a dubbate. Gammachuu miti taarika jiruu tee keessatti wanni ati number waan tokkoffaa gootee irraa haasoftu waan sani. Yoo Rabbiin samii keessa si dubbate hoo gammachuu sitti dhaga'ama? Isinitti dhaga'ama? Hin dhaga'amumi? Gammachuun isinitti hin dhaga'amu jechuudha. Hin dhaga'amu jettan moo? Nama Qur'aana qara'u wal bira taa'ee Rabbitu samii keessatti warra isa bira jirutti haasaha jedhan. Oduu gammachuu akkanaa takkaa dhageessanii. Kanaaf saahiba Qur'aanaa salafni dur qiraa'atan qofaa miti. Qara'uu qofa osoo hin taane itti hojjatu. Wayita Qur'aanni Rabbii qara'amu boohuu, imimmaan gadi naqu. Maal jedhe namtichi tokko bakka Karbala jedhamutti dukkaana wahii argee jedhe ka dukkaana dhahamee taa'u. Yoo an keessa ol seenu manguddoon bareedaan tokko achi keessa taa'a jedhe. Eenyu kun manguddoon jennaan Huseen ibnu Aliyyi shabaaba warra jannataa ka Rasuulli Rabbi jedhan san Huseen Huseen shahiid. Yoo an akkana fuula isaa keessa laalu Qur'aana qara'a fuulaa fi areenni isaa kun marti bulluqaahe jedhe. Imimmaanirraa imimmaan gad naqa. Maalitti jirta yaa Huseen? Maal hojjataa jirtannaan Qur'aana Rabbii qara'uu deema. Kitaabni lammaffaan na bira jiru kun immoo kitaaba warri Kuufaa barreessee dhakkenne taatee guddicha seenaa keessa seenaa hadhaawaa san akka itti isa ajjeesan san. Jarri na ajjeesuuf deeman na fakkaata yoo jarri na ajjeesan dallansu Rabbiitu irra qubatu ta'a. Ilma Rasuula Rabbiiti waan ta'eef. Ijoollee tiyya jedha Rasuulli Rabbi. Gaaf tokko isaanii salaatu jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sujuuda bu'an. Huseeniin kun dhufee duyda Nabi Muhammad gubbaa ol bahe. Duyda Rasuula Rabbi. Nabi Muhammad mucaan duydarra jira buusuullee haga inni haajaa isaa fixatu jedhanii sujuudumarra turan. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin. Salluu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Sahaabtichi tokko waan rasuulli du'an sehee salaatuma keessaa ol ka'ee rasuula laalee gad deebi'e. Rasuulli erga salaama baafatan booda eenyu namni reef ol ka'ee na laale jedhan. Namtichi ka bishaan ta'e kana rifatee ana yaa rasuulallah jedheen. Maa na laalte jedhaniin. Yeroo isin akkasi sujuuda keessa turtan waan wahyii wahii isinii godhame yookiin waan duniyaa irraa deemtan seene jedhe. Wahyi illee natti hin godhamne anillee hin duune. Inna ibnii haadha irtahalanii mucaa kiyya kanatu akka geejjibaa akka fardaatti duyda kiyya yaabbatee haginni tapha isaa fixatuu jedhee sujuuda keessa ture jedhan sallallahu alayhi wasallam. Abbaa rahmataa salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Isa santu isaa ajjeesuu deeman, ajjeechaan irra murtaa'ee sababa siyaasaatiif jecha. Ajjeesuuf deeman Qur'aana Rabbii dukkaana keessa taa'ee ka bar guyyaa muraasa booda duniyaarraa deemu taa'u. Huseen ibnu Aliy radiyallahu anhuma. Seenaa jara sanii yoo kaasan lagni namaan fagaata, gaarreen gurguddaa san gubbaa tarkaanfatuun hin jabaata. Salafa durii keessaa warra Qur'aana qara'uun beekamu nama tokko isinii hima. Akaakayyuu isaa lameenuu intala Habashaatu dahe. Inni maqaan isaa Umar ibn al-Khaxaab ibn Nufayl. Khaxaabii fi Nufayliin dubartii Habashaat dahe. Gara haadha akaakayyoota gara haadhaatiin Habashat deebi'a jechuu Umar ibn al-Khaxaab. Umar gaaf tokko osoo karaa deemu namtichi wahii taa'ee Qur'aana qara'a. Aayaa maal jettu dhagahe. Inna cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Adaabni Rabbii argamuun shakkii tokko hin qabu. Gaaf inni dhufee namarra qubate namni namarraa deebisu immoo hin jiru. Aaya ma jettu tana dhagahe ta amanu dhageenne homaa nutti fakkaachuu diddan jechuudha. Amanu homaa nutti hin fakkaannemi. Umar immoo wayta san boohee wayta san lafa lafa dhahe jedhan. Facaaduuhu fi beeytihi shahra. Dhukkubsatee manatti hafee baatii tokko guutuu ummanni itti deemee isa gaafata jedhan. Sababa aayaa dhukkubsatee firaasha irratti hafee. Har'a Qur'aanni fedhe qaraamee wanti nu boochisu hin jira baay'ee qabna waan nu boochisu ka biraa. Waan nu hargufee mataa nu hargufee imimmaan nu keessaa fixu ka biraa hedduu qabna. Wayta diraamaa, wayta fiilmii, wayta nashiidaa, wayta walaloo ma'anaa hin qabne akka itti boonnuu fi akka godhannu nu beeka. Sadarkaa kana Qur'aana irraa fagaachuun maal nutti fidde beeytaa? Tokkoffa irratti mi'ama salaataa.